Milkooyte milkaawi, milkooyte milkaawi, milkooyte milkaawi, milkooyte milkaawi. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Obboleeyyan Islaamaa, Rabbi waliin nu haa dhiisu. Akkasitti duuba gaa, maashaa Allah, Ramadaannimma maaltu hafe? Arraa edana arba'a. 24, 24 maaltu hafa? Edana wajjiniin torbumaa hafa. Edana malee jahumaa hafa. Yoo baatiin, yoo sabaatiin 30 guutte, yoo baatiin 30n guutinii inni 30 ta'e hoo? Shanumaa hafe jechuu. Maasha Allah. Yoo himanaati waa wal boodanuun jirtu, egaa inuma himamtu, inuma dhamaan alaal. Nuti maaliif Nabi Muhammadiin alayhi salaatu wassalaam ama 9 soommani, saylanuu 29 9 soommani, irruudhaan guutamneef jenna. Duuba nu guutamtu kami jettaree kaati laal. Baatiin Rabbii ka jee Nabiin alayhi salaatu wassalaam, inna ummatun ummiyatun laa naktubu walaa nahsubu asharu hakadha wa hakadha wa hakadha je. Nuti ummata Arabaa tokko je, hisaabaan hin soommannu je. Egaa ummata akka haati dhaltee jiru hisaabaan hin soommannu je, katabaadhaaniisii miti je. Baatiin Rabbiin uume lamumaa je, tanuma 30 guutuu fi tanuma 29ti je. Ta 29, 29 sun hoggu soommante baatiin guutuudha, soommanni tamaami jedhaniin. Ammoo guyyaa tokko narraa irrate jedhanii 30n guuta jedhanii yoo itti ida'an bida'aa jedhaniin, soommanni sun hin qeebalamu jedhaniin. Ni galaa namaa, ni galaa. Laal, baatiin 29 taanaan Rabbumaa akkasii uume guutuu jedhaniin. Baatiin 30 geenyaaniis guunnaaniis 30 sun Rabbiin uume guutuu jedhaniin. Kaatee 29 hogguuniifi taate takka irrate, takkitti itti haa idaanuu jechuun bida'aa jedhaniin. Bida'aa jechuun baasaa madana jedhaniin. Baasaa madana jechuun hin jirree jechuu, waan diin keessa hin jirre jechuu. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam eega inni Madiinaa galee ama tokko taa'e, baatii Shaabaanaa keessa soommanni Ramadaanaa waajiba ta'e. Baatii Shaabaanaa keessa Ramadaanni waajiba ta'e. Ogguu ama 10 taa'e, ama kurnarraa amanni tokko ogguu dura dabre, amatuma sagalii hafe. Sayillanuma sun soommaneewu jechu. Hajjiihu inni marruma takka godhee bar. Umraa immoo marraa afur godhee bar. Gizeen isaa gabaabaa tahee bar. Ummata isaatiis gizeen gabaabaa tahee bar. Duuba hamaan namaa guyyaa Rabbi irraa as bari'uu fi halkan Rabbi irraa as dhihutti namicha gammadu sunii gowwaa namaati. Amma guyyaa dhihutti halkan bari'utti gammaduun umruma tan teeta irrattu gammaduu dhala. Amma guyyaa irraa maal oolle? Salaasaan irra oollee suni salaasuma akkasiitii dhufa malee qiyaamattuu salaasaan arraan tanaan dhuftu. Guyyaan arra dabre guyyuma maqaan tokkootiin dhufa malee guyyaan sun qiyaamaallee hin jiru, qiyaamatti illee hin deebi'u. Kanaafuu akka jedhan, kulliin halkanii guyyaa booyee dabraa jedhan. Akka ji'uu jedhan, aboo ani haa eegaan arra dabre qiyaamatti illee hin deebi'u, guyyaa maqaan walin nu tokko sunii dhufa malee anaami. Amma salaasaan dhuftu. Maqumaa tokko malee guyyaa har'aati. Maqumaan nu tokko malee ani hulii deebi'uun kiyya nafne. Ka'i na keessa salaati. Ka'i kheyrii dalagadhu. Ka'i badiirraa toobbadhu ja'a jedhe. Ee imimmaan booyee maa kaatanii hin toobbanne, maa kaatanii kheyrii hin dalaganne je'ee booyee jedhe. Guyyaan Rabbirraa as bari'u. Maaliif akkasi booya? An huliin deebi'uudha na dhaammadhuu jechuu. Akkas ilaal. Duuba guyyaa dabru kana gammaduu hin qabnu. Halkan dhiyu kana gammaduu hin qabnu. Maaliif? Haye halkan dhiyu kuni guyyaan bari'u kuni umruma keenya irrisa. Amma nuti akka guyya dura dhalannee ni jirra? Irratee jira? Harki tokko yookaan irratee jira? Yookaan hoo harki lama irratee jira? Akkasii mire? Tanaafuu guyyaa halkan dabru gammaduu hin qabnu. Guyyaa halkan dabru umruma keenya dabru jira jechuudha. Allahey. Fallahu azza wa jalla rabbi kaju. Kullu nafsin dhaa'iqatul mawti wa innamaa tuwaffawna ujuurakum yawmal qiyaamah faman zuhziha 'anin naari wa udkhilal janna faqad faaza wa mal hayaatud dunyaa illaa mataa'ul ghuruur jedha. Kulliin lubbuu uumamteetu hi dhaa'iqatul mawti hadhaa du'aa qaamni siidhaa numa dhandhamuu ta'a jedha. Namni hin duune ni jira. Maleekaaniis, nabiyyoowwaniis, namniniis, jinniiniis, makhluuqni hundinuu wanni hafu inuma hin jirre jechuudha. Maleekaaniis kullu nafsin dhaa'iqatul mawti gallaali kaa. Kullu kana kulliin lubbuu uumamtee hadhaa du'aa dhandhamte. Maalif addunyaa tana guutuu kullii sadihiin fixe jedhan Rabbiin. Kullu nafsin dhaa'iqatul mawti jennaan kulliin lubbuu uumamtee qaamni siidhaa hadhaa du'aa numa dhandhamti jennaan. Dachiidhaa wanni biraa wohinuu hiihii jedhan. Hoggaasi duuba aayaata kaan kullu man aleehaa faan je. Wanni dachiirra jiru hundi ni dhabama je. Hoggaasi duuba dachii wayi anaa jette. Kullu shay'in haalikun illaa wajha je. Fuula Rabbii, zaata Rabbii, fuula Rabbii malee humayyuu ni dhabaman je. Azraa'iliin namarraa malakul mawtii ka jedhan kullii namaa fixeeti. Yoggaa boodaa Rabbiin akka ji'u je, atis ifumaaf irraa fuudhi jedhani je. Waa takka wanni yaaman ka nama jalaa owwaatu hin jirtu cal. Akkasi eega amata afurtam teeyse booda dachii tana Rabbiin dhiqee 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 akka daawwitii eega godhe booda akkasitti lallaba duuba. Maal je'ee lallaba? Ayyatuha al-'idhaamu al-baaliya wa ruuhu al-faaniya wa ajsaamu al-mutamazziqa wa shu'uuru al-mutafarriqa halummuu ilaa ardi ar-rahmaan je'an. Yaa waan cicciramee dhabamee addunyaa irraa deeme wali kottaa ka'a je'an. Akkasi kulliin shee'ii kaati. Xiqqaa guddaanii makhluuqni hundi ka'a. Makhluuqni hundi hoggaanii fi Rabbal Aalamiinaan akka jiru makhluuqa kaaniin biyyee tahaa ja'an jechu. Wanni aqlii hin qabne makhluuqni fedhinnaa malee aqlii hin qabne kun hundi biyyumatti ida'ama. Biyyee tana duuba dachii guddoo tana torban dachii kana Rabbal Aalamiinaan biddeena tokko ka ajaa'ibaa irraa godha. Biddeena tahiuma ja'an. Qibaabaa jira jechuumi. Bibdaa jala jira jechuumi. Biddeena tokko tahiuma ja'an Rabbiin. Idhaa araada shay'an an yaquula lahu kun fayakuun. Akkasi duuba biddeena tokko hoggaaniifi tahe biddeenni sun fariinsinkaa takkaahuu dheengee fariinsinkaa warra jannataa warra jannataarraa nama 70,000 ka maraammarii hin qabne, ka hisaaba hin qabne, ka qorannaa hin qabne. Ka dilii badii balleeysaa hin qabne, ka harka wal qabatee akkana jannata seenuu jira. Sab'uuna alfan 70,000. Bilaa hisaabin walaa azaab. Eenyu warri akkasii jennaan warra dawaan goone, ka dawaan godhanne, ka Rabbi irra irkatu, ka hooddatee irraa ganne jedha. Isiniif galaa dubbiin? Biddeenni guddaan kun fariin sinqaa ummata 70,000 saniiti. Danfisaa hoo eessa jira? Sangaa tokko jira jannata keessa ka dheedu. Kal'uuna tokko jira ammaas ka akkaan gudda'a. Tirfii tiruu kal'uuna sanii tiruu ogu qaltan hin garre, tiruun guddoon ogu kanatti teeyse, xiqqoon takka kanatti irrachi hin teeysu. Guddina dibicha sunii tirfii tiruu kal'uuna sunii takkaa'uu tirfii tiruu dibicha sunii tirfii suniitiitu biddeena guddaa dachii tana guutuu kana jiisa. Hoddummina warra jannataa saniis biddeena guddaa kanaaf fariin sinqa. Namni ogguunii fi harawaacee dhufe, ogguu waa takka dalagee dhufe, dheengee jedhanii takkaa fariin sinqaa waan gadiin teessisan hin jedhanii, waan gadiin teessisanii malee dhiyaanni isaanii ichi duuba laal. Hoddumminni isaanii ajaa'ibaami? Guddinni dibicha sunii ajaa'ibaami? Biddeena kana guddinni isaa hoore? Guddina biddeena kanaa ajaa'ibi. Ummata ogguma takka liqimsaa takka takka gara addaa fudhatus hoddummina isaanii ajaa'ibi. Guddina sangaa jannata keessa dheedu tirfii tiruu kal'uu tirfii tiruu isaa summaas ajaa'ibi. Kan tiruu guutuun ta'in. Dibichi akkaan guddaa? Biddeenni kun akkaan guddaa? Karra daranii warra nyaatuu hodduu? Liqimsuma takka takka fuudhanii? Ajaa'ibi haa. Kullu nafsin dhaa'iqatul mawti wa innamaa tuwaffawna ujuurakum yawmal qiyaama faman zuhziya anin naari wa udkhila aljannata faqad faaza wa mal hayaatu dunyaa illaa mataa'ul ghuruur. Kulli lubbuu Rabbiin uumee hadhaa du'aa numa dhandhamti. Ammoo jazaa dalagaa fi jazaa soommanaa, jazaa salaataa, jazaa toohiidaa, jazaa amanti'ii guyyaa qiyaamaa arkatan jedhe. Eenyu amantiin toltee, eenyu salaanni isaa tolee, eenyu soommanni isaa tolee. Awwalli waan gabricha irraa hisaabamuu guyyaa qiyaamaa as-salaatu. Fa'in wujidat taammatan faqad faaza wa anjaha ja'a bar. Dhageessanii? Salaanni guutuu arkamnaan namichi milkaawe, eewalame, barbaada isaa arkate jedhe. Wa in naqasat yoo salaanni irratte immoo yaquulu Allaahu azza wa jalla maleeykoowwaniin Rabbiin akka ju'u hal li abdii min taxawwu'in ja'an sunnaa ni qaba. Oggu fardii sagaduu deemu duran rakaa lama ni sagada, boodaa rakaa lama ni sagada, mee laala'aa ja'an. Ni laalan galmee isaa. Namichi qaayduma isaatu ishaa'ii yoo sagade rakaa lama duruma buusa. Ishaa'ii yogguu sagade rakaa lama booduma buusa. Aaduma isaatu ee na'am rakaa 11 qabaa salaatuma jiruuhu sunnaarraan dhiisuu jedhaniini jedhe. Akkasi ja'ani jedhuuba sunnaa saniin qoybaaf. Sunnaan waan goomu wayi waan irraa oriyanii mee isin bilaashuma oriitanii bar. Allah waa ajaa'ibaa. Yoo ooyruu akaafaan lamaa sadii hafe magriba aduun seente hammanaan dhawa jee magriba dabarsaa beeki. Hammanaan dhawa jee magriba dabarsa. Mee afi maghriba kanaan sagadaa hun ji'u. Maghribni sun ifiifis ni barbaachisa. Sunnaallee itti ida'uu barbaachisa. Irraannaanee ta'uusaa, danta dhabeessa ta'uusaa, mee hamma na dhawi ja'a. Hamma dhawu sun akka hafee nyaatuuhu Rabbi isa beeka. Takkaahuu roobni jiraatee akka biqilchituuhu Rabbi isa beeka. Biqilchituuhu akka midhaan gootuuhu Rabbi isii beekaa bara. Akkana hin ta'inaa. Ejjennoo qabaadhaa. Bismillaahi. Sahaabaan Nabii alayhi salaatu wassalaam gaafa dure'ee Allahu Akbar Allahu Akbar jennaan akkasuma waan qaban lafa kaayan. Akkasuma kutan laal. Egaa boo. Ani waan hin ji'u waan beeku gaahi. Ani waan hin ji'u waan beeku gaahi. Amma nuti yoo aazaananiis jinnii iyya. Allahu Akbar jan jinnii iyya. Waan isiin taate maalii namni gallaalu. Sakkam taanaan ja'a barani. Eessuma yaana. Garamuma yaana. Egaa. Tokko akkami keessaa dhabama. Tokkoon nama Rabbii mee akkamin dhabama. Akkasitti duuba. Kulliin lubbuu Rabbiin uumee hadhaa du'aa numa dhandhama qaamni siidha. Qaamaat du'aa bar lubbuudhaami. Lubbuun ni baati malee hadhaa du'aa tan dhandhamtu qaama. Qaamaatiitu laalaa arka. Akkasitti duuba jazaa dalagaa ifii arkatuun, waan dalagatan oomishachuun, oomisha sun galfatuun, oomisha sanitti ooluun guyya milaati. Guyyaa qiyaamaa ja'a kaaboo. Jazaa dalagaa guutuu arkatuun, kan namarraa hin irranne arkatuun, oomisha dalagan galfatuun guyyaa kamilaati. Duuba guyyaa san keessatti ka jedhe Rabbiin, namni ibidda irraa fageeffame, ee jannata Rabbii naqame, dhugatti ni milkaawe, milkii takka siidha, barbaadanii hin agarre, barbaadan malee hin agarre, barbaadanii hin garre, bilaash namni barbaadu jechu, barbaadan malee hin arkanne, oggu akkaan barbaadan jechu. Laal. Guyyaa Qiyaamaa san keessatti namni ibiddarraa walabame, namni ibiddarraa bilisoome, namni ibiddarraa nagaya bahe, dhugatti ni milkaawe. Milkii takkasii barbaadan malee hin arkanne, salaatan malee hin arkanne jechuudha. Milkii takkasiidha barbaadanuu hin agarre salaataan malee laa. Salaataan malatti milkaawaan ni ta'a. Soommanaan malatti milkaawaan ni ta'a. Sadaqaan malatti milkaawaan ni ta'a. Toohidaa amantiin malee milkaawaan ni ta'a. Toohidaa ni milkaawanii? Amantiin milkaawanii? Salaataan milkaawanii? Khayrii dalaguun milkaawanii? Soommanaan milkaawanii? Duuba nurraa dhugaa ni milkooyna. Rabbi nu haa milkeessu. Maashaa Allah. Akkasitti duuba akka ji'u nabiin alayhi salaatu wassalaam aksiruu zikra haazimi lazzaati ja ya'ni almawta ja isii mi'aa duniyaadhaa murtu isii cittee nama haftu ha hoggayyuu yaadadhaa jala. Amma warra dabreerraa, taabi'oowwan dabreerraa warra qabrii mana keessa qotatee bakka taa'u ka. Qabrii mana keessa qotee lahadii deebisee zikri ibaadaa godhuu jira. Oggaa waan xiqqoo wanna jee achuma gad yaadata. Achuma gad mil'ata. Akkasiitti jira bar. Ummata dabree kana irraa bar ummata ajaa'ibaa jira. Warreen dabree kana ummata ajaa'ibaa. Ummata harki nama harki sheekaa harki fayyaa dhabee sirraa murra jedhanii yoon salaata keessa jiraadhe malee obsuu hin danda'u jedhee oggu salaata Allahu akbar jedhe qabanii irraa muranii jira. Ellaa inni oggu Allahu akbar jedhe kute gama Rabbii waa takka quban qabu laalaa quban qabu. Obsuu hin danda'u jedhee salaata keessatti harka irraa muranii jira. Nama salaata keessa sonsi marraa 18 ciniinee jira. Sonsinii fi tiitichi tokko hin seeyinaa gaa. Sonsaa irra hama tiiticha. Waan hamaa marraa 18 ciniinee salaata isaa murinii jira. Nama salaata keessatti malee obsan danda'u jedhu salaata keessatti harka irraa muran ayyee. Kan nuti kunoo gabbaanu Allahu Akbar jennu mana seenne, dukkaana seenne, ooyiruu seenne. Egaa. Kunoo akkanachi eega, gamana eega, bakkatti sujuudun eeguu bar. Nama laal 30 quraanaa kana rakaa tokko fixuu jira. Rakaa tokko ka salaataa ka sunnaa. Hifziin isaaniitiis gaa bishaanuma. Rakaa tokkotti 30 fixu. Warri ka Shaafii faan, warri ka Abii Haniifaa faan, warri ka Ahmad bin Hanbal kun faan sheekotiin gurguddoon tun. Akkasi gaa maashaa Allah maashaa Allah warra har'aa warra amata hodduu warra har'aa warra hoggoyyuu soommanu warra har'aa warra soommanu irraa qeebalu warra har'aa akka irra caalu wajji warra wajji jiraatu warra walit deebi'u balaan dheeysitu kheyriin itti ceetu balaan ammoo dheeysitu Rabbi nu haa godhu. Warra har'aa warra amata hodduu soommanni bahuun guyyaa shanii hafe yookaan ammoo guyyaa jahaa hafe nuti Rabbiin keenya Rabbii gudda malee Ramadaanaami Ramadaanni yoo bahees ibaatii ibaadaatiif bahe yoo Rabbi nuun eege amata ni soommanna Rabbii keenyaaf deeme jennee dantaan qabnu yaa warra Rabbiin isaanii amatatti yoggaa tokko dhufu laati namni akkasii ni jira? Isinuma kana hunda. Maaliif yoo jettan soommana kana malee wal hin agarru masjidatti. Aluman wal agarra malee. Akkana maghribaas, ishaa'iidhaas, taraawiyaas. Ammoo Rabbi isinii haa gargaaru. Akkanumaatti jabeessanii bakka dhaqaa Rabbi isinii haa gargaaru. Akkanumaanuu nu gammachiiftanii Rabbi isinii haa gargaaru. Rabbi isin haa jajjabeessu. Isin haa jajjabeessu. Maashaa Allah. Milkooyte milkaawi milkooyte milkaawi milkooyte milkaawi milkooyte milkaawi.